Baga irreecha bara 6416 akka dhaa Oromoo nagaan geessan. Gadaa shanan nuu jedhi, alangee shanan nuu jedhi, har'a hoggaaraa wal biraan nu geecha hoggaaraattis immoo wal biraan nu geechu ta'i. Garaa keenya tokko godhi, afaan keenya damma godhi, waliin nu bulchi. Irreechi hirreedha hirree teenya jabeechi. Oromoon uumaa bulaa duudhaa bulaa uumaa teenya fi duudhaa teenya nuu jabeechi. Waaqayyo si kadhannaa nuu dhaga'i, si kadhannaa nuu dhaga'i. Eebbisaa nama godhi, barsiisa waaqa godhi, nu offalchi. Dur jedhan jedheetii gala durabbaan koo yoo siinaa seenessu rammoo dabareen nagaheet isa dhufutti aggaamuuf isa darbiseenessee saba koo dammaqsee dhalootaan nachiisee culullee ishee diina taatee seenaa keenya butuuf nurra marsituu weerarsuuf anis bahee. Dur jedhaan baroota dhibbaan osoo hin taane kumaatamaan lakkaawaman dura bara addunyaan wallaaluumaan uwwifamtee turte qaboomilni tokko sabni of bare tokko gurraachi Afrikaa gara ba'a Afrikaatii mul'ate gadaa kalaqee ittiin bulaa ittiin duulaa ture Oromoo. Dhagaan isiniif haa ta'u kabajamtoota daawwattoota keenya kun qophii galfata seenaa Oroveet irraa isiniif darbuudha. Kanneen chaanaalichaaf haarawaa taatan subscribe, like fi share gochuu hin dagatinaa isiniin jenna. Saba Oromoo biyyi isaa biyya Oromootaa jedhamu tokko kan uumalee eebbise seenaa saba guddaa kanaa gurra isin buusaa. Gurbaa gabaaban onnee gaaraa tokko seenaa ofii himannu malee orminuun himuu ni du'a malee jedhe. Akkuma innuu abbaanis yoo du'e ilma jiraa hin badu maqaanii jedhe. Inni dhabamus kunoo nuti afaan saaqnee seenaa keenya himachuuf dhufne. Waa'ee Oromoo fi Oromiyaa dubbannu iyyuu yeroon isaa nu hin ga'u. Isa keessaa garuu har'a waa'ee irreechaa gurra isin buufna. Aadaan calaqqistuu maalummaa uummata tokkooti. Uummanni tokko aadaa isaa keessa saboota birootti, namoota birootti yookiin naannoo biraatti mul'ata, ibsama, darbees beekama. Uummanni Oromoo saboota kaaba ba'a Afrikaatti argaman keessaa isa tokkoo fi saba guddaa aadaa badhaadhaa qabu dachee uumamaan badhaate irra qubatee jirudha. Uummanni Oromoo durumaa uumama isaarraa kaasee sirna aadaa isii ittiin gaggeessu, amantii isaa ittiin ibsatu barootaaf kan itti fayyadamaa ture kan dhuunfaa isaa kan ta'e sirna waaqeffannaa kan qabudha. Oromoon waaqa isaa dachee fi waan isa irra jiraatu akkasumas garaa dachee keessa waan jiru maree isa uume sanaaf jiruu fi jireenya isaa guyyaa guyyaa keessatti iddoo guddaa fi olaanaa kennee hawaasa jiraatudha. Sodaa fi safuun waaqaaf qabus kanuma irraa madda jedhu hangafoonni Oromoo. Guyyaan guyyaatti dhaamee torbeen ji'atti wal kennee gaafa waggaan naanna'ee dhufu Oromoon irreecha qaba. Gaarifamaa hunda tiksee xiyya diinni darbatu jala dabarsee gufuu irra utaalchisee alaa fi mana nagaa godhee sa'aaf waatii bulchee isa bara haaraan isa gaheef galata galcha. Ganni gurraachi bahee birraa yoo bari'u birri laga guutee fi raarreedhaan adda cite walitti yaa'ee irreeffata. Waaqa roobee namaaf midhaan horiif marga biqilche marga jiidhaa yookiin irreessa harkatti qabatee maree hoo jecha waaqaaf galata galcha. Mallattoo nagaatii ayyaanni irreecha. Oromoon naannoo isaatti irreecha ni qaba. Malkaa isaatti irreeffata. Akka waliigalaattis ni qaba. Oromoon kaabaa kibbaa bahaa dhiyaa gaafa irreechaa handhuura isaatti gadi rooba. Seenaan akka nutti himutti Oromoon ganamaa kaasee hora Finfinneetti wal gahee irreeffataa ture. Erga jaarraa tokkoo fi walakkaa dura Oromoon gabrummaa jalatti kufee as gabroonfattoonni sirna gadaa cabsanii malkaa isaarraa ittisan. Duula afaan aadaa fi eenyummaa irratti taasisaniinis barootaaf Oromoo adda kutaniiru. Abjuun isaanii inni guddaan dachee kanarraa balleessudha. Kuni garuu abjuudhuma ta'ee hafe. Oromoon sirna isaa dhabee hin teenne qabsoo cimaa gaggeesseen hora Arsadeetti deebi'uu danda'e. Irreechi Oromoof irreedha. Iddoo tokkummaan isaatti dagaagu aadaan isaa calaqqisee itti fuudha. Irreechi ayyaana galateeffannaati. Mallattoo jaalalaa fi nagahaati.
Walgeettiin Oromoo tokkummaan saba kanaa kan isaan yaaddessuu fi sodaa itti uumu mootummoonni biyya kanaa shira siyaasaa uummata kana irratti raawwatu. Shira shiranii anaanuuna doorsisanii akkan sirraa cituuf yaadanii maal godheenan sirraa citaa si fudheen finfinnee koolixaa jedhamitiire. Yeroon hundi akka garaa ofiin ta'u barri hamtuunis dhuftee alagaan saba kana irratti mirga argatee barootaaf malkaa isaarraa kute. Bara namatti tole arba gambaa godhanii bara namaaf gamti harma garbaa hodhanii akkuma jedhamu xiyya diinaa ofirra dabarsaa bishooftuu Horar Sadeetti wal gahaa ture. Gaafas diinonni Oromoo hojii isaanii beekan yandoo miiliyoonotaa sana sodaatee lubbuun kokkeetti galte. Oromoonis hanguma sodaatamu gahaa tokkummaa guyyichaatiin biyya isaarra garmaamee biratti lubbuu horaa diina naasuun ajjeesa. Tokkummaan kun kan isaan yaaddesse diinonni Oromootti shiroo eegalan. Onkololeessa 2009 gammachuu addaatiin bariitee gadda bara baraan Oromoo keessaa hin baanetti Two people are feared dead in Ethiopia in a stampede during an anti-government protest. Asaasni diinota ummata nagaa uumama qabatee uumaa galateeffachuuf ba'e irratti roobe. Godaanni isa yoomuu hin dagatamne haadha dhiirota tokkicha ishee dhabee boohee dhiisuu didee bulaatu gargar bahee jireenya reef ijaarametu yeroo dhumaaf diigame. Dhuunsaanii wal qabatanii lafa deebisaan hin jirre dhaqan madaan dabaalame. Diinonni Oromoo waan milkaan fakkaatanis dubbiin garagaltootti ta'e. Oromoon cirracha lafaati. Dhiigni Oromoo tokko Oromoo kuma biqilchu malee hin hafu. Irreechi 2009 irreechi 2010 daree Oromoota miiliyoonotaan dabaalame. Biyyoo biyya abbaa ofii yoo jiran qotuu du'an uffatu mitiire. Dhaloonnis xiiqin ka'ee 1000 wareegame waggoota 150 booda hora Finfinnee harka isaatti deeffate. Arras Oromoo biyyaaf yaaddoo fakkeessanii ummata uffata aadaan faayamee marga jiidhaa fi abaaboo harkatti qabatee handhuura isaatti dhufe baga dhuftee naa fuutee dhiyeessee manatti galee balbala manaasitti cufate. Oromoonis hojii keef galatoomii waan jedheen fakkaata. Halkan qorrii fi dukkanni osoo hin daangessin biyya isaarra garmaamaa taphachaa erga bulee bareesaa miiliyoonotaan malkaa isaatti dhangala'ee burcuqqoonis osoo hin cabiin nagahaan irreeffatee gale. Oromoo abbaa nagahaa. Biya jalatan wararame arar malka araro yarariyo arar sa beka jalatan wararame arar malka Amma aadaan ganamaa waan deebi'aa jiru fakkaata. Arras garuu tokkummaan saba kanaa akkuma yaaddoo ta'etti jira. Arras ilmaan saba kanaa wal arguuf rakkachaa jiru. Kanas ta'ee sana Oromoon ergaan dhuura isaatti deebi'ee waggaa 3 guuteera. Irreechi Oromoon raca'ee iddoo walgeetti sabaa fi sablammootaa ta'ee jira. Sidaamaa hanga Walaayittaa, Hadiyyaa hanga Kambaataa Oromoo waliin waaqa galateeffataa tokkummaan dhaabataa jiru. Gazatu karomina, karoma jabeeffanna, irreechi irreekeenya waaqa galatoonfanna. Handhuura abbaa kiyyaa, qomoon kolokoo kiyyaa, arrallee na boojii, sabaa dhalachuun biyyaa. Irreechi irreekeenya, Finfinneen handhuura keenya, seenaan keenya, seetaa keenya. Horaa bulaa deebanaa. Gaafa irreechaan, bariisa birraan.